eegala eegala. Maaluma qorqoraan tati bilbila kanarraa maaluma tuttuqxa yeroo hundumaa bilbilaa fi tikee walirra simaanuu sammuu keessa na doochuunni maaluma gootati kan wangeela ka dubbii sagalee waaqayyooti ka akkamitti iddoo jirtu teessee dubbista ka akkam goota wangeela dubbisaa irraa taa'amata maal goota argine maal goota isa malee on ta'u kan mana gubbuu dhiisiti natti wacuu dhiisiti ol galee mucaa koo raffi fadhaati dhaqiitti daayibbarii bitiif Anime yoonni fincaa'ee yoonni nageen kuufute an biteen dadhabu mucichi mee hin guddatu mana fincaa'ee irra taa'uu dadhabee mana kee guddisiinsiin hin jedhuuti dhaqi daayibbarii mucaa koof bitii kottu ol galee raffi fadhaa bo'aa jiraati anu daayibbarii maa fedheen sii kuu ga'e amma tole nan bita haala mucicha gadi ba'ee fincaa'u hin deemuu hin danda'e. Dari itu. Gitu. Hello. Hello. Nagara mini? Naga. Sirra saakara tu maaliga? Yoo bilbila kana koofsa Bilbila kootii bane narratti yoo bilbilta. Yookaan lakkoofsa bilbila kootii warra gabaa dhufan itti naan argitu ati ani sayyuu miti naa bilbiluu koo dhiisuu miti yeroo kanatti meeti jaalala akkasii na barsiiste ana nama jaalalan beeku. In fakkaata nama isaa amma dhugumasitu jaalalan beeku. Ana nama ijoollee xiqqoollee ilaalee hin beekne jaalala haadhaa malee jaalala shamarranii hin beekne jaalala na barsiistee ani mucaa wallaalaa yeroo akkasina irraa fagaachuu yaaddu mee xiqqooma ishee. isa qofaa miti ati maal akka taate beektaa maal akka taate beektaa ati anaaf dhiiga koo dhalaa dhiiga taate idda koo keessan deemta laa akka baabura Jibuutii fi Finfinnee keessa deemu dhiiga koo taate idda koo keessa sochoota kana qofaa miti ati abidda onnee koo irraa boba'u irratti boqqolloo amma caccaara kana qofaa ati sammuu koo keessatti shaaworii galaa ati waan hundaa koodha ati akka lubbuu kootiidha maaliif waan hunda koo keessa jirta babal'isee sitti mufi ati keessumaa natti mi'oofta damma koodhati damma koo sana damma sana buustee gara gabaatti gaala dammi suni maaliif yeroodhaan bu'u qaba dammi kun yeroo bu'u immoo hankanniisaa irratti hankanniisaati kanniisa ta'uu isaa beekan iyyuu bila ambookee bakka hin ta'in dammi kun bu'ee gara gabaatti dhiyaata. Yeroodhaan faca'ee gara